kee asin darbattuu maaloo? Waaqa jabaan sitti maxxaneera. Gooftaa jabaan sitti maxxaneera. Iddoo eessumaa, iddoo adaadaa, iddoo durbii, iddoo firaa, iddoo lafa fagoo, iddoo qabeenyaa, iddoo qarshii, iddoo jireenyaa, waaqi jabaan sitti maxxaneera maaloo maaloo. Nu wajjiniin garuu Waaqayyotu jira. Si wajjiniin eenyu jira? Maa jettee? Namni ati kanaan dura abdatte, namati kanaan dura eeggatte, abaluu naa dhaabata, na fura, tarii kana naa godha, na fala, fala tokko natti hima, karaa natti agarsiisa namati jette. Deebisee bilbila cufatee, fuula fuulaan illee yoo si jalaa bade, kunoo teessoo isaas gidduu kan kaa'ate. Ilma Waaqayyoo wabii ijoollee hiyyeessaa ta'ee kan dubbatu argitee itti gaafatamaa dhala namaa. Ilaa kaa kunoo wabii ijoollee hiyyeessaa. Ati mee kana booddee een jettu hin hammaarsifatta malee hin hammaarrattu. Ati mee abbee hin fiiggatta miti hin sii fiiga malee. Hin ka'atta miti hin sii ka'aam kana booda. Dubbatatta miti hin sii dubbatam qaqawwees waaqa. Si wajjiniin garuu eenyutu jira? Laamee joo nan yaadadha akkuma isinitti hime ani ijoollee baadiyyaatti dhalate waan an ta'eef ilma qotee bulaati. Nan yaadadha abbaa kiyya duukaa xiqqoo taanee abbootuma keenya duukaa ijoollee xinnoo taanee abbootiin keenya ollaa bitaan mirgaadhaan buna wal waamanii itti darabeedhaan dhugu. Ganama ganama jechuudha. Innaan nuyi buna dhugnatu hin ta'in ijoollee xixinnoon qursii bunaa barbaachuu duukaa yaada. Naa sana booddee dhannee teenya miilla isaanii jala. Haasaa haasaanii qursiin bunaa sun immoo akaayiidha ijoolleen immoo akaayuu jaallatti. Sana booddee jala teenya dhaggeeffannu. Isheen akaayii hirtu suni dhufteetu hundumaaf hirtee nu biraan geessee nummoo akka nama akaayii jibbee hin fudhadhu anuu hinnaan. Hin fudhattu maaliif jetti? Anoo hin fudhu. Abbaan keenya haasaa haasa'ee achi ilaalee as ilaalee gaafa nu ilaalu biyya akaayii nyaataa jira. Nuyi akaayiin harka keenya keessa hin jiru. Tee gurbaa maal akaayii si ilaallee moo akkamiin hin fudhanne? Anoo naan laanne jedhu. Ishi fidi mee intaloo fidi. Naa hin laanne dhu fiddee dhufti. Ammas fiddee gaafa nutti qabdu ija abbaa keenyaa keessa asii ol ilaallee waa sagalee gadadootiin si'a tokko dubbannee harki koo hin danda'u na hammaare jenna. Ani waa haasa'eera gaa. Sana booddee abeet waaqa guddaa ya gurra dhaga'uu ya ija isa arguu gaafa inni tagamu guddaan harka abbaa keenya. Hamma inni fuudhu waan beeknuuf addanaa wayyaa sirreeffannaa. Maaloo maaloo nama dhaga'uu hin dhabe. Waa haasa'aa jira dhugaa waaqayyoo. Hamma inni fuudhu biqaatii isaa waan beeknuuf dabba godhee hammaaree hawwachi godhee gaafa inni asitti naqu addanaa fuunee asitti asii fuunee asitti. Waa handaqee haguuggannee loon tiksuudhaaf gaafa bakkee baanu bokkaa keessa teenyee handaqii keenya haguuggannee tikee isheen sila ganama ofii isheeti hammaarratte yommuu nuyi handaqii jala kilaasikaaliitti qaqayyarree kukukum qaqaqaqaqaqal gaafa nuyi goonu abeet as jettee sagalee mararootiin asitti akaatte moo isuma silaa nyaattaa jetti. Akkam miti maa inni reeraan kee haaraadha jetti. Eeyyee ati ofii keetii ammarratti ani baabbaa kun ammaarsifadhe. Alam godha gaanoo lallabaa jira. Alam godha gaanoo ilaamee ee jedhi guddisiiti. Barana harka keetu fudhata miti harka Yesuustu sii fuudha. Namni hin jiru iyyaa hin jiru namni iyyaa hin jiru. Barana situ fudhata miti harka guddaa tokko sii fuudha. Barana situ deema miti miilla jabaa tokko sii deema. Nageenya ati nageessu ati. Si jiree jira. Maaloo dubbattuu kan. Saate. Mee mee kan naa mee waan tokko. Maaloo mee amma silsila poostaa wayii baattanii hin turre. Maaloo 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 maal irratti lafaame. Meerree manaa kenne. Meerree mana. Maarkelii qabdu isinii. Maarkelii isheetti waa raayit godhan. Wayis iskiriiptoo Hooyi maal kee? Oo barbaadde. Meeshaan inni raayit godhu dugda kana irratti. Hoolaa raajaa. Ayii. Si jiru yoo jira? Waaqayyo. Deebi'etti. Deebi'ee warri Waaqayyo wajjin jiru as keessa. Sijji Waaqayyotu jira? Guyyaan lallaba kana lallabee kaasee ati nama hin danda'amneedha. Nan jedhu ani Waaqayyoon dhuguma nan tajaajila yoon ta'e. Yoo dhugumani dhuguma isinitti hima, saba kana dhugaa garaa koo keessa jiru nan saba kana dafqa koo bara amma kanaa buusee tajaajila ta'e, intalli badiisaaf ilmi badiisaa kana boodas keessatti hin argamu. Dhageessu, waan tokko isinitti hima, Waaqayyo sagalee kana dugda duuban dhuga ba'umsa guddaatu dhaga'ama. Egaa isinittan hima, kana booddee bariin ijoollee hiyyeessaatiif hin bariiti. Ilaa, Waaqayyo kanaan jedhu, har'a ganama ka'ee kadhadheennaani, maal amma ijoolleen kee harka duwwaa teessi? Ilaalee mayyaaddaa beektu namootuma kana. Maal amma Waaqayyo, maaliif ijoollee keenya baay'ee isaaniitti guyyaan dukkanaa'e? Maaf akkam taa'e jennaan, ijoolleeti har'a itti lallabdu kana harka namaa kajeelchisaa nambisu baadde.